Awwaloo deemneeti ammaan tana baabaa bira deemnee ijoolleen namaa huccuu idaa bitattee jirti. Akka nuu bitootes nurraa itti maqaa baabaa kana ati irraa calliftaasi deemnee amma maallaqa irraa fudhannaa atillee itti bul. Baabaan bara huccuu nama bitu baran koromeeluma mana bitu shokoleettaa. Duuba Hanqalii hanqalii qofa guuntana bitu. Hanqaliitu qofa. Shokoleettaa. Baabaan maallaqa ni fada wayyaaniin maallaqa hanga baabaa maallaqa hin feesu. Mee amma deemitti dheeneetuma kadhannaa. Jingina. Ee itti dubbanna atis itti dubbatta. Ayyoo Yoo filee. Allah Allah. Idda Arafaatis geesse gaayi. Kolkolee fi jinnijaan kaa mana keessaa bitullee amma geesse. Kana hafuurri na kutamuu ta'a barra yaa rabbii kiyya akkanumaan jedhe. Iidda Arafaa akkuma dhufte dabarsuudha bakka. Iiddi dhufte iidda salaataniituma galu. San booda biddeena qabaatanii shuuroo qabaatanii sumuu qaban nyaataniituma iidda godhuudha malee. Jinnii bitii buskutaa kolkolee qalaloo qolaloo balaa balaa hunda bituun waa takka faayidaa hin qabdu. Cinqummaan takka addunyaa tanarra hin jirtu laal. Gammadi jennaan numa gammadu. Cinqame jennaanis numa cinqamu abbumaaf cinqa lamaanuu. Anjoolleen tiyya ijoollee qaraate garaa keessa waa hunda iidaa fi hunda bartee gabbaate laal. Baabaa kana biti kana biti jaanii nan dararan. Ilmaan qaree rabbi na kennee bare ilmaan jaajaama juju osoo hin ta'in ilmaan qaree laal. Baaba assalaamu alaikum. Huccuu idaa maal baanta boo? Iidaa akkam? Huccuu idaa tan baanta? Salaamta jette? Waalaikum salaam. Ijoolleen maal jette? Ciita. Awwaloo maal qooltaa mititti. Qalbii saree gama lafee jette Oromoon. Huccuu idaa tana anfariira na buusee fanna irra baanee. Baaba ammaan tana beektaa suufa akkanumatti yoo uffatanii ree baabaa shaminni jalaa adiin naan bitamne an. Suuf suuf siyaa godhus. Maaluma waa bitechaa oolte gisee hunda. Hay duuba maaliif nu dhalte ree yoon iyyaa nuun gunne duuba maaliif nu dhalte? Maaliif nu dhalte? Bagaan isin dhale. Bagaan isin dhale. An karameellaa na biti. Laal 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 ilma jechuun akkana kana karameellaa ammaan sii bita laal. Laal kana jimaa awwataa akka tujjaarri kamoo qabeetiin dhaleensaa wahuma biti naan jechaa loo hogguta akka suufa biti naan ja'a hogguta akka saayikila biti naan ja'a. An karameellaa abba shan fudhan. Ati laa karameellaa miti waan karameellaa ol yoo jiraatte siif hin bitaan siin jee bara kana jechuun bara ati bar nama jireenya beeku bara. Meedisa kana danqaramaa rabbi danqare wahuma boo. Hay baabaa duba akkamittiin uffadha duba yoon iyyaa namaa guutuu dadda isa isaaf karameellaa biteedha kanam fiiloo fiiloo waa yaadduutu irraa kutaminsa malee karameellaa amma guyyaa idaa karameellaa naa isaa bitaati bakka shamizuma jalaa naa bite amma hin danda'u maallaa naa naan ijoolleen namaatis iida goote yookiin suufa sana akkanatti hin kibriita itti dheeguba ani hin fadhu waa akkasitti. Khutbaa ma jirta maal naafuu galla sabni qofa. Ilma kiyya goosh yaadaati goosh bagaan si dhadhaa goosh goosh gaash goosh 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 gaash goosh. Goosh jechaan waliin baabaan goosh gooshiin ta'a baay'ee geexeetu maan aan goone maali goosh goosh jechuun afaaniin deema nama nyaachisuun tana duras akkamatti Atiinumaa. kunis hirriibaan mulawwaan nyaachisanii bar manaabumaan nyaachaa turan takkaa yoom gammanneme. Nyaadhu manaamusanii gaariidha nyaadhu manaamusa rabbi dhugaa si haa godhu. Kan amma naa bitta moo naan bittu? Siin bitu. Hayyee naa bitata maalloo naa banna. Oo korbicha kiyya hoo ati laa karameellaa baantu karameellaa baantu bitadhu bitadhu ila habba sadi bitadhuuti tokkos nyaadhu tokkos nyaadhu tokkos nyaadhu mimmi'aawaa bitadhu naa siin jee Mimmi'aawaa. deem Ayyee. deem gosh namtu koo kami sadii akka dhaban gosh deemati leenca kiyya baay. Ay baabaa qoy na anas amma dhaltee amma naa kan qaama mucaafuu waan karameellaa kan deemi. Ati kun mucaa miskiina waa takka hin beekne kanallee na barsiisu jirtaa bara baalagummaa barsiisu jirtaa bara baalage waan isaa karaan fudhatanii ni gatay gatay dhaabaa dhaabbata isaa kutu hin jiru. Dhiigaa ati suufa qarshii 15,000 hin bitte iidaaf. Egaa suufa qarshii 15,000 ammaan kana mucaan kan biraan miyyootti miyyoo isaadha abbaan miyyoo isatti qarshii 20,000 beeloo 20,000. Astagfirullah. San qofa gaafa taate abbaan Idris sun Idris isaadha 5,000,000 Haa. markaba irratti sargii godheef. Markaba irratti sargii godheef. Yaa Rabbi si magan. Yaa Rabbi irra maalumaan dhugoo jira. Haa ammaa soo kabiraa kafa hin jiru. Ati san qofa dubbattaa? Hin dubbadhu. Abbaan kiyya. Haa. Abbaan kiyya. Ee abbaan kee. Abbaan kiyya ganaa makiinaa riivoo. Haa. Siifin bitaa xayyaara irratti Haa. si sargii si godhaa naan jee abbaan kiyya si. Xayyaara gubbaa. Ee abbaan kiyya Taphee. si. Xayyaaraa miti fardaanuu siin godhu. Xayyaara maal haasawee taa'ame kolkole. Amma kamisa baatu bitadhu. Si geessi. Shamiza baamtu bitadhu. Tana booda waan akkana hin gaafatin. Ka'ii deemasi. Akka rabbi akkana kan kana rabbi sitti haa dhugaa du'aamun si godha. Amiin. Akkin jee kophee diinaa agartee. Du'aayii guruu yoom eegalte koy? Awwan makka eegalte kam? Oguu gammadan akkanuma baaba. Kophee diinaa agartee. Hadaraa ammoo hadaraa naa eegi baaba. Kophee. Hadaraa naa eegi amman bitadhee dhufa shamiza. Hayyee siifin eegaa deem. Hayyee. Biciirama. Silaa maallaqa baasuu malee faayidaan qabdooti. Mee amma kophee akkana bareedu tana bitee bakki inni galu baadiyyaa bishaan irraan deemu moora afaan akkamii siin jedhe. Aboo kana darbama darbama na dararte. Yaa Rabbi jabaan suma amriin hundi deetuma si malee humaa humaa. Baba. Yeey. Bitadhee jira. Bitattee? Baga bitattee. Baga bitatte. Abbaa nama bitadhee. Lama bitattee mi? Tokko ammaa jedha tokko boruu nyaata. Akkanadha. Kaan iftaan nyaatta. Iftaan. Kaafee. Waan akka jedhamu. Nyaadhu nyaata. Nyaadhu. Akkan waraquma darbi waraqaa liqimsiin hojii. Qarshiidha oolu qarshiidha. Keeshaa kaadhu qarshii bar waa sii bittee. Qarshiidha. Gowwaa kuduraa qarshiidha keeshaa kaadhu. Hai baba maal? Tuni kopheedha laal. Muddasiroo haa caccabsitu jeetiin biteef. Ati nagaa deebite isa immoo shir gabattaa haa dhuftu. Oguu ce'umtu diimu jenne. Diip kanaatu akka caccabsee bariisa. An kufuun fadhu. Ati kufuun fedhumi akkana hormichaa barate akkana bara. Mee kofli tartak akkana laal. Maal abbaa ishii. Mana fincaanii kanaan gahee jiraati. Meeshaa tannee agartaa. Keessaafuu jippaas kana jechuudha. Iddoo si qabee. Baalee guddaa. Us! Maal haasa'e Callisee amma. Darsa kuduraa us. Laal jippaas kana agartaa? Jippaas kana hadaraa eegaa. Meeshaalee mana kana keessa jirtu hundaa'u eegi. Keessaafuu jippaas kana fa'a haalaan eegi laal. Gargaraa waatti dhaggeeffadhanii beektaami? Reediyoo kana. Reediyoo kana ni beektaami? Jabeessi eegi. Amaanaa. Hangaan dhufu. Keertii qaba. Tuni guraan jenne tani. Baaba. Boo. Hai, hai. Eenyuti? Gowwaa qofaa jiraansaa. Eenyuti? Awwaloo dhaabbadhu gaa maali nan beeytu? Eenyuti? Ana mucaa tokko gaa awwaloo keenya nan beeytu isaati. Hai. Mucaa tokko nagaan. Mucaa tokko. Guyyaa tokko fayyaadha. Kaa osoo na beeytu maal gara qabattee raftu hojii? Teephii abbaa kiyyaa. Teephiidha? Hai. Teephii abbaa kiyyaa. Aboo gurbaan nama booddaa yoo bara barzaaddu. Guyyaa tokko taa'e. Bareedduu sana ishee gad dabarseeti teephii gara gara qaateedha. Nageettu abbaa kiyya. Mucaa tokko. Taayiboo. Nteessu. Ideen ta'a ayyee mucaa tokko. Mucaa tokko irra madhu maal godha irra. Warri isaanii dhoorree qalate san nu yaa godhu. Mudassir keenya yaa godhu hin dhabu. Warra bakka foon nyaanne. Baaba shamiza bitadhee dhufe. Shamiza bitadhee dhufe haa baaba. Baaba yoo awwalo. Awwalo. Yee. Ol ka'ii mee kophee hayi kophee yoo isa keessa kophee mee fidi shamiza wajjin ofirra laala. Way way bara ammas jirtu gabaabaan deemu san. Baabaan xiqqee jedhaa giraan jakkute. Maqaan isaa eenyu ka fudhate amma? Maqaan isaa mucaa tokko. Maqaa isaatu mucaa tokko? Way mucaa darsa kuduraa amma shamiza guutuu damma kophee qarshii kuma meeqaan bitamte mucaa maali? Mucaa tokko fuudhe haa. Mucaa tokko fuudhe. Isaa dhufee kutee mucaa tokko. Ati bari yoo fete goo ifuun beetu achitti mana fincaanii darbitee beetee yoo fete mucaa tokko fuudhe. Mucaan gaggami. Mucaa tokko hin beektu sagantaa sana.